Alaabaan Oromoo diimaaf magariisa gidduun ifa biiftu handhuurri kee odaa bakkalchi hangaate gubbaa odaa iftu wal si kaafnu malee garaan keenyaan ciiftu jedha qeerroon waan biyya Oromoodhaa Eeysaa sirkuba? Yaa doktortiyya mataa kanaas qottoo fudhateetuma bakka lama na saaqe qirixxee duydaa tanaas sooftuu fudhateetuma birki na baase gateetii fi harka kanaas jirmuma quduraatiin na deedaqe garaa kana taatu haamtuu fudhateetuma na seene Bakka biraahoo? Bakka nan dhukkubnee jiraasa yaa doktor mudhii gadiin faabar kiyyaa mitii wuyi. Eega keentee maaltu si dibere abbaan haa wallaannatu. Yarra galgala waa lama tolla wali galuu baannu adda galla gargari kan duriitiin arra faalla taatu bitti mi facaatu bitti yanirran hayyana yoo feete harshisu. Harma keenya ulaalu beektu silaa ammanni jigutti silaa kaampaasii kanatti harmi shamaraa yoo dhaabbate malee hin jaallattani yoo. Eenyu takka sedhe nun yoomi jigaa fi dhaabbatan adda baasne nun kuni diinaadha oduu diinaadha kuni shira diinaadha kun gargar nu baasuufitu xaxamaara malee kana immoo adda baafannee irratti dammaquu qabna nun kun malee nun dhaabbataadha jigaadha waan jennu tokko waan addaan baase tokko iyyuu hin qabnu nun. Uff beeknee addaan baasu jechaa jirta? Akkamitti adda baasna yoo utubduun jirtu. Utubduun immoo maal? Isheettiin qabsiisanii istooriitii dhaaban. Ciigaa sa'uu keetii ciigaamaa wayi. Giifti wataartaa na rabsaarta seera kabaji. Ati iyyuu seera kabaji na sodaatti seete? Keessa ba'aa jirta giifti. Ati immoo keessa turaa jirta. Aannan nunneen itittuudha maaltu dhuga lama raasa jaalalti kee boojjiftuudha laphee tola haasa amee kaloo nyaachisuuni amee siyaa mirgiftuufi dira qabee sitti muuni jaalalaan si dhuunfachuufi. Alkaniftuko akka addeessa kubaala beekoo si qabbaneessa yoollee fagaattee si tuuna taana cabala beekoo si tuwallaana. Abbaa Korbeessaa maali kun? Korbeessa halaalteen gartuu maal jettaan? Fichiin ja'aani meeqaan je tokko. Samal ja'a meeja maal baasaan je gaafa baasa sakkam dhawata korbeessi gaa ni hobobsa gurguruuf hin deemtu abbaa dhiiraa akkanan jetture abbaa korbeessaa jennaan hin barba haya dhiifamaati gatii dubbadhume shan kafali 500 moo sanuu rakkataa taacha sadii fudhu hin tahu afroo magaala shammalee moo eesii taatu shan kafaliin siin je saneetis magaala bar korbeessaa mitooyin siin je'anis duuba 500tti wadala harreen bitadhu mirga keeti maal jette ni dandeessaan jedha mana harrasitti mi'aawusii beeka. Elelee mooraa jooga marrasu. Arbinciin sun dhaabbata malee ansinni sun du'eeffata malee maafaan orma gabbaraa. Oodiin adii ofirraa keeroo wal bira jira. Uumanii gaarii uumatu baasaa eegeera annaasira. Oromoo lammii kiyyaa. Kota irreecha bana. Romonturu fayam babbareedani ijoolleen abbaa gataa wal keessa arreedani guyyaa dardaraa dubree jaalalaan walii sirbu guyyaa garaa namaatee wal biraa sobbu. Yeah, baby. Oh shit. Rohaji adami gama shubbise shubudi duge budana mija kalleeti yadubise. Waasi gaafadhu? Gaafadhu waan feete. Mukni jiidhaa fi goggogaan kam turreeddu? Hamuramee goggogee fi ha irra goggoge jidduu goggogumaa turreeddu.
namni oo maraataa fi kafayyaa kamtu reeddu huccuu keeysan maraatee fi huccuu darbe jidduu maraatumaatu reeddu ka du'ee fi ka jiroo jiruudhaan du'ee wajjin kanuma du'eetu reeddu mootummaan oo haayilee fi dargii kamturra gaarii booyyee fi harkarroo kamturra bareeda dargii fi kammaa kanoo eega bu'ee booda nagaafaturra wayyu haatetii fi abbaa kee kamirra jaalatu ija mirgaatii fi tabitaati saallachuu haatetii fi jaartii ta'ee oo kamirra jaalatu guyyaa ayyoo halkan jaartii